بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، daawwattoota teenna kabajamtoota، darsii keenna ka Buluuqul Maraam darsii lammaffaan walitti deebinee jirra. Innillee muqaddimaa mu'allifeetirraa laaluu ilaalchisa. Egaa darsii keenna darsii seenaa mu'allifee dubbannee، muqaddamatul mu'allif aw muqaddimatul mu'allif، muqaddimaa yookiin muqaddamaa mu'allifeetirraa laalla. Muqaddamaa jechuun dura buufamtuu waan yaada tokko osoo hin yaadne dura ilaalcha kitaaba kana keessatti waan dubbatamu، ulaagaalee kitaaba kana keessatti haasawamuu hedu waan ibsuun muqaddimaa jedhaniin، dursituu jechu. التي تقدم قارئها على من لم يقرأها، nama isii qara'e ka nama qara'in dura dursitu yookiin dura buutuu، ufumaan waan namni yaade dura ka buufamtee dura isii ilaalanii waan kitaaba kana keessatti haasawamuuf jiru isirraa hubatamoya. الحمد لله، akkana jedhee jalqabe mu'allifeen. الحمد لله jedhee jalqabe. جرت عادة المؤلفين أنهم يبدؤون كتبهم بالبسملة. Aadani akkaataan mu'alliftoonni warri kitaaba tokko barreessan، akkaataan isaan irra turan، namni kitaaba tokko barreessu jalqabni isaanii بسم الله الرحمن الرحيم jechuun jalqaba marrinuu kitaaba yoo jalqabu. ويثنون بالحمدلة، eegasii يثنون lammaffaa godhan، الحمد لله jechuu itti aansan. Eega بسم الله الرحمن الرحيم jedhanii الحمد لله jechuu itti aansanii، تأسيا بكتاب الله تعالى، qur'aana rabbiititti hidhamuufi. Qur'aanni rabbii akkuma namni marrinuu beeku marri isaatu suuraan 113 suuraa Baraa'aa keessaa baafne بسم الله الرحمن الرحيم jechuun jalqaba itti hidhamaaf. وبالنبي صلى الله عليه وسلم في كتاباته إلى الملوك، رسول hidhamuu fi ammallee rasuulli wayta xalayaa mootummootaaf barreessan jalqaba xalayaa isaanii keessatti saniin jalqaban. فقد كان صلى الله عليه وسلم يبدأ كتبه بالبسملة كما في صحيح البخاري، بسملة jalqaba. وفي بدء المصنف بالحمدلة أيضا، akkasuma musannifeen حافظ ابن حجر kitaaba isaa بسم الله الرحمن الرحيم jechuudhaan الحمد لله jalqabuun بسم الله الرحمن الرحيم hin jirtu. أداء لبعض ما يجب عليه من شكر النعمة، geessuu isaati waan dirqama isarra jiru، itti gaafatama qabu، nicmaa rabbii isatti oole، qananii rabbii isarraa qabu، keessattuu qananii nama kitaaba barreessee ummata islaamaatiif qopheessu isa godhe galata rabbii galchuudhaaf الحمد لله jecha jedhuun jalqabe. والمصنف افتتح كتابه بالحمدلة، حافظ ابن حجر كتاب isaa kana jalqaba الحمد لله jechuudhaan jalqabe. وختمه، wanni inni mataa hidheen ammoo حديث بخاري في مسلم odeessan: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن، خفيفتان على اللسان، ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم jechuun kitaaba isaa mataa hidhe. Akkana dalaguun isaa waan bareeda، waan gaari. Hadiisan mataa hidhaa jechuuf Haafiz Ibn Hajar kitaaba kana keessatti xariiqa isaa ka duraan beekamu wayta jalqabu dura hadiisa mucallaqa godheet، عن أبي هريرة، عن ابن عمر، عن عائشة، عن أبي سعيد الخدري، akkana jedhee jalqaba. Kitaaba kana ammoo wayta geessu jecha kanaan hin jalqaban. Dura maal jedhe? وأخرج الشيخان jedhe. Kitaaba kana wayta mataa hidhu Bukaarii fi Muslim baasanii jiranii jedheet eegas lafzii kitaabichaa qara'e، hadiisicha qara'e. Maalifi? Hadiisa rasuulaatiin mata hiini kitaaba kanaa akka ta'u itti yaadeet akkas dalage. رحمه الله رحمة واسعة فما أحسن الفاتحة والخاتمة. Ee ima bareedde, maaltu akkana bareechise? Jalqaba kitaaba kanaa alhamdulillaahin jalqabamuu fi dhuma kitaaba kanaa hadiisa nabiyyii keennaatiin sallallahu alayhi wasallam mataa hidhamuu isaa maaltu akkana bareechise? وهذا من لطائف أهل العلم في التعليم. Waan babbareeda, waan gareeda, waan gaarii warra ilmiidha wayta kitaaba barreessan waan gaggaarii isaan hojjetan irraa kun. Duuba kana eega goone, alhamdulillahi jechuu hiikni isaa maal inni yoo jennu, هو الوصف المحمود بالكمال. Faarfamaa waan babbareeda, waan gaarii isaa dubbatuutu hamdii jedha. والثناء عليه بجميع المحامد. Galata isarratti deddeebisu, waan inni siraa faarfamu maraanu rabbii kiyya faarfamaadha. Isa jaalachuu wajjiin, isa guddisuu wajjiin, isa kabajuu wajjiin. Laamin amma lillaahi jennu tun ta istihqaaqaati. Alhamdu galanni lillaahi mustahiqqun lillaahi, rabbii kennatu haqa qabaa faarfamutti, galatoonfamutti isa haqa qaba. والحمد يكون على النعمة. Galanni, faaruun, hamdiin ni'ma irratti ta'a. Yoo rabbi waa sii kenna, duniyaa sii kenna, ilmii sii kenna, jaaha sii kenna, kanarratti rabbii kee faarfatta. وعلى الصفات والأفعال. Ammallee rabbii homa kennaa ta'e sii kenne, nama biraatii kenne, kanallee fi faarfama. Rabbiin kenna si dhooggate sii kenne, inni waan sifuma kennaa kana qabuufuyyuu in faarfama. والشكر لا يكون إلا على النعمة. Hamdiif shukrii yoo wal bira dhufan, shukriin muqaabala ni'maatitti argama. Yoo inni waa sii kennee faarsite, yoo waa nyaattee alhamdulillaahi jette, shukrii jedhama. Kun muqaabala ni'maatitti argame. فيكون الحمد أعم من الشكر بالنسبة إلى سبب كل واحد منهما. حمد اللين جدما، شكر اللين جدما. شكر أغا وأرغتت شكر جدم، حمدي وأرغتس وأرغتو دبدس حمدين أرغم. Karaa kanaan hamditu irra bal'a. Karaa mawridaa yoo laalle, karaa inni dhufuun shukritu irra bal'a. Shukriin qalbiilleen hin ta'a, arraballeen hin ta'a, qaamalleen hin ta'a. Qalbiin ta'uun guddinni rabbi yaadu, beekumsa isaa yaadu, dandeettii isaa yaadu. Arrabaan ammoo galata rabbii jettee alhamdulillahi jechuu. Jawaarihaan ammoo waan rabbiin si uumeef ibaadaa isaatiin dalaguullee shukrii jedhama. صرف العبد جميع ما أنعم الله به عليه إلى ما خلق من أجله. Gabrichi deebisuudha waan rabbi isaa kenne, ni'maa isaa kulli karaa waan rabbi isa uumeetitti. على نعمه. Faaruun ka rabbii kiyyaatti jedha Hafid ibnu Hajar. على نعمه qananiilee isaati irratti. جمع نعمة kulli jam'ii nicmaati, mufradni isaa nicmati. والنعم هي العطايا التي يمن بها الله على عباده. نعمة jechuun homa rabbiin gabroota isaatii kenne, homa rabbi gabroota isaatii oole, nyaata rizqi irraa ta'e, duniyaa ta'e, ilmii ta'e, yookaan sadarkaa fudhatama nama biratti ta'e, homa rabbi sii kenne. وأعظم النعم نعمة الإسلام. Irra guddaan, irra jabaan qananiidha qananii islaminaa rabbi sii kennuuti. Waan ati dalayde ittiin bahin, ka warrarraan dhaalin, ka gabayaa baatee gabayarraan bitatin. الحمد لله رب العالمين الظاهرة والباطنة jedha. Ammallee ni'maa rabbii mul'attuu fi dhokattu. Ni'maa mul'attuu jechuun ta namarraa beekamtu, ta namni sirraa beeku, akka nyaataa, dhugaatii, mana keessa galtu rabbi sii kennu, uffata ooraa keessatti tarattuun rabbi sii kennu. Ni'maa ammallee koonii keessatti argamu, waan rabbiin kee sii kenne, waan duniyaa keessa jiru kulliinuyyuu galata rabbiin kenna irratti, faaruu rabbiin kenna irratti faarfamu ni'maa mul'ataadha, waan namni sirraa argu. Baaxinaa jechuun ammoo waan namni sirraa hin beekne, waan namni sirraa hin argine. وإنما يعرفها الإنسان من نفسه. Abbama ufirraa beeka. Humna faa qabaatuu, quwwaa qabaatuu namticha, fayyaa qabaatuu namticha, fahmi, hubannaa, waan itti himan kana nama jalaa dhaga'u, nama jalaa beekuu namticha kana sima ufirraa beeka malee namni biraa sirraa hin beeku. ونحو ذلك مما لا يطلع عليه. Waan namni biraa irratti mul'atuu hin dandeenye, ka atummaan ofirraa beeytu, eeganaa rabbiin kan kee ammoo sanii ol sirraa beeku. ويدخل في ذلك ما يعطيه الله تعالى الإنسان من قوة الإيمان واليقين والشوق إليه سبحانه وتعالى. Asuma keessa seena ammallee wanni Rabbi sii kenne jabeenna iimaanaa, yaqiina qabaatu, hawwii karaa Rabbii keetiitit, Rabbii keetiif dalagaa tantee wayta dalaydu qulqulleessu, Rabbii kee jaalatu, Rabbii kee kabaju, isaan booharu, dhikri isaatiin maqoo isatti ba'u. Akkasidha Rabbi subhaanahu wa ta'ala: wa asbagha alaykum ni'amahu zaahiratan wa baaxinah, isinirra dhangalaasee jedha qananii tiyya, kennaa kiyya mul'ataa fi dhokataallee, ni'maa kiyya ka mul'atuuf ka dhokatullee isinirra gara galchee jedha. Qadiima wa hadiithaa, ni'maa Rabbii kiyyaa ka durii fi ka ammaallee haaraallee mararrattuuyyu Rabbiin kiyya faarfamaadhaya. E inna ni'amallaahi saabiqatu walaahiqa, qananiin Rabbii kiyyaa turtuu fi haaraallee guyyaa keessa narratti argamti, durillee ta'an waliin dhufe. فإن الإنسان من حين نفخ الروح فيه، ilmi namaa akka gaafa ruuxan isaa isa keessatti garaa haadha isaa gadaamessaa keessatti itti afuufameeti ni'maa Rabbii kennaa keessa jira. Achitti nyaachisee, qilleensa isaa kenne, ji'a 8 9 garaa haadhaa keessa nagayaan isa teessise, achirraa isa gadi baasee duniyaa tana keessatti waa meeqa isaa kenne. Harka qullaa ka inni maratee waa takka harkaan qabne gadi ba'e, qananii isaatiin Rabbi har'aan isa ga'e. والصلاة والسلام على نبيه ورسوله، صلاني سلامني صلاة جتون. الصلاة من الله تعالى تطلق على الثناء، صلاة جتون رب الرا ثناء الرت دبتما. ثناء جتون فارو، فارو رب كن نبي إساء جماعة الآن ملائكة كيست فارس، نبي كان لفا قبا كأتباع إساء جماعة إساء هذا بايته، hordoftoonni isaa haga har'aatitti diinaa isaati irratti jiraatu jedhee yoo Rabbi nabiyyii isaa malaa'ikaa olaanu keessatti dubbate, kanaan salaataa jedhaniin. كما ذكر ذلك أبو العالية، abbaan Aaliyaa kana odeesse, Rufay Arrayyaax namni jedhan. كما ذكره البخاري في صحيحه، Bukhaarii sahiha isaa keessatti kanaan hime. Baay'inaan wanni namni hiikun salaata jechuun rahmata jedhaniini. Qur'aana keessatti Rabbiin kenna wayta dubbatu: أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، صلوات jedhe ورحمة jedhe. Atfiin afaan Arabaatitti mugaayaraa kennaa, bakka sanitti salaata irratti rahmata axxafe tokko tayaa da'iifa jedhaniin dubbatan. Maarree bareenni maali? ثناء الله على عبده في الملأ الأعلى jedhanii kanaan hiikutu irra caala jedhaniin. والسلام، salaama ammallee, salaama jechuun tasliima, salaama jechuun tasliima, tasliima jechuun ammoo nagaya ba'u, nagaya baasu. Jumlaan tuni khabariyaadha yoo akkatti ilaalan, odu محتمل الصدق والكذب, keessi isaa immoo inshaa. Yaa Rabbi, salaata kee buusi, yaa Rabbi, salaama kee buusi jechuu keessi isa. Yaa Rabbi, ati nabiyyii kan kee aafaata balaa diinii ka duniyaa jalaa nagaya isaan baasii, naqsii jalaa isaan baasii jechuu. Nabiyyii jechuun من النبأ وهو الخبر لأنه مخبر عن الله، خبر irraa fuudhame. Nabiyyii jechuun odeessa, Rabbi irraa odeessa. Rabbi akkana jedhe, kun halaala. Rabbi akkana jedhe, kun haraam. Rabbi akkana jedhe, akkanaan bula. Rabbi akkana jedhe, kanarraa hin dhoogge, kanatti hin ajaje jedheet Rabbi irraa hima. Saniif nabiin naba'arraa fuudhame, odeessaa jechuu, Rabbi irraa odeessa. أو من النبوة, yookiin nabwa irraa fuudhame. Nabwa jechuun ارتفاع لأنه مرفوع الرتبة, nabiyyeen sadarkaan isaa ol fuudhama, ol ka'aa jechu. Inni akka haddii addadanitti: ذكر من بني آدم أوحي إليه بشرع ولم يؤمر بتبليغه jedha. Dhiira ilma Aadami shari'atu isatti beeksifni godhame, geessi jechutti immoo hin ajajamne jedha, geessitti hin ajajamne jedha. Haddiin kun kanuma beekama. والرسول من الإرسال وهو البعث والتوجيه، رسول جتون أمو إرسال الرأي، إرقمو، qajeelfama kennu. Nabiyyiin qajeelfama kenna, akkanatti bulaa, akkanatti oolaa, akkana tawaa, akkas tawaa, qajeelfama kenna kana. والرسول من أوحي إليه بشرع وأمر بتبليغه، رسول jechuun nama shari'aan beeksifni Rabbi biraa itti godhame, biyyatti geessii jechuun. Isatti kennameen rasuula jedhaniin. وهذان الوصفان ثابتان لرسولنا صلى الله عليه وسلم. Nabiyyummallee rasuulummallee nabiyyiin kennan qaba. Maaraga nabiyyummaa ka inni argate اقرأ jechuuni, maaraga rasuulummaa ka inni argate يا أيها المدثر قم فأنذر jechuu wayta bu'e. Taariifa amma nabiyyii ولم يؤمر بالتبليغ, ajajutti geessutti hin ajajamne jecha jedhu kana فيه نظر, xiqqoo ilaalcha qaba. Inni waan nama dhibuun qaba sun maali? Rabbi qur'aana isaatiin وما أرسلنا من رسول من قبلك من رسول ولا نبي jedha. Tokko godhe laan, nabiyyillee rasuulallee tokko godhe. ولأن ترك البلاغ كتمان لوحي الله تعالى, geessuu dhabuun waxyii Rabbii dhoysuu taati. Ulamaa irraayyuu, beekaa ummata tokkoot irraayyuu waxyii dhoysuun hin danda'amu. Nabiyyiin Rabbiin dhoysa jechuun ammoo nama dhiba. Maarree nabiyyii jechuun maal inni? Rasuula jechuun أن الرسول من أوحي إليه بشرع جديد، شرعا جديد, إنما إرجمين رسول جنة. والنبي هو المبعوث لتقرير شرع من قبله. نبي jechuun namuma ergame garraggaasisuu gadhaabuudhaaf shari'aa nabiyyii isa dura taree, rasuula isa dura tare kama duraa san jabeessi, shari'aa haaraa, karaa haaraa, ittiin bulmaata haaraa ka isatti hin buufamini jechuun bareeda. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون, nabiyyoota murtii ittiin godhaa jedha. Murtii ittiin godhuurra iddoo namaatitti godhanii geessutti ajajame jechuu argisiisa nabiyyiilleen. وآله, aala nabiyyiiti irratti haa jiraatu, salaataa salaamni irratti haa jiraatu jedha. Aala jechuun asliin isaa ahli jedhanii, wayta saggaramu uhiil irratti saggarama jedhanii. وقيل إنه من آل يؤول إذا رجع, معنى نسام deebisaadha. ولا يستعمل إلا فيما شرف غالبا, aadatti waan kabajaa qabu, waan sadarkaa guddaa qabu keessatti malee hin fayyadamu. Warra Fir'aawna hoo waan kabajaa jennu taate, Fir'aawna osoo rabbummaa himatu kabajaa maal qabaa? أدخلوا آل فرعون أشد العذاب, aalamaa jedhe. Iddi'aa isatu himate, kabajaa qabna, kabajaa qabna jechuun rabbummaa himatuu barbaade. Akkuma inni jedhetti iddi'aa isaa sanittuyyuu isaaf haa deemu. Saniif Rabbiin kenna aala jechuudhaan abbaree jedhaniin. Aala rasuulaa jechuun من تحرم عليهم الصدقة, nama sadaqaan isaan irratti haraama taatu jedha. Aala rasuulaa jechuun Banii Haashim Muxalib jedhaniini akka mazhaba warra Shaafiyyoota. أو ذريته وأزواجه خاصة, yookiin waan inni hore, dubartoota isaa, namoota kanaan aala rasuulaa jedhanii. أو أتباعه على دينه, yookiin warra diina isaati irratti Nabi Muhammadin hordofe. Akka Imaama Shaafi'iin jedhanitti آل النبي هم أتباع ملته على الشريعة من عرب ومن عجم، لو لم يكن أهله إلا أقاربه صلى المصلي على الطاغي أبي لهب. وصحبه, صحابة رسول الرهاجرات واهل الرسول الر نجا رحمن صلاة سلام هاجرات الذين ساروا في نصرة دينه, jaroota deeman tumsa diina nabiyyi keessatti, amantii rasuulaa in tumsina jedhanii ummata deeman. Saxbii jechi jedhu kun اسم جمع لصاحب, jam'i miti, اسم الجمع jedhaniini. Qaayidaa فاعل صحيح العين yoo ta'e فعل ittiin jamma'amu jedhaniini. وقيل جمع, namni gariin ammoo jamci jedha. وهم كل من اجتمع بالنبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به, sahabaa jechuun nama nabiyyii kenna walitti qabame, haala isaanin dhugoomsee ergamaa Rabbiiti jechuu fudhateen. ومات على ذلك, eegas illee isliminnaa gubbarratti du'e jedhaniini. ولو تخللت الردة jechuullee itti dabala namni gariini. وما ذكره المصنف عنهم أثبته الواقع, warra tumsa nabii diinaa rasuulaa deeme, deemsa ariifataa jedhe. الذين ساروا, jaroota deeman, في نصرة دينه, tumsuu diinaa Nabi Muhammad, سيرا حثيثا, deemsa ariifataa jedhe, ariifatanii ka deeman. Waaqicni waan kana hin dhugoomsi. Sahaban nabii kenna akka gaafa isaan dhugoomsanii, gaafa dhugoomsanirra inumaa gariin isaanii أسلم أم أقاتل أو أقاتل jedhe gaafa ta'i, asallamin lolamoo lakki in lola jedhe gaafa ta'i. Ilaala, diina rasuulaa tumsuuf deemu. بل أسلم وقاتل, islaama ta'iiti loli jedhanii nabiin kenna itti himan male. Faqad nasaru diina wa ayyaduuhu, diina rasuulaa tumsan, gargaaran. Wajahaduu fi sabiilillaah, karaa rabbii keessattillee qabsaanii jiran. Kamaa yucrafu dhalika birrujuu'i ilaa siiratihim, namni seenaa isaaniititti deebi'ee seenaa isaanii qara'e kana arguu dandaya, beekuu danda'a, seenaa isaanii keessa jira kun. وعلى أتباعهم، hordoftoota jaraarrallee haa jiraatu، أي أتباع الآل والأصحاب، warra aala rasuulaa hordofe, warra saxaabaa rasuulaa hordoferra haa jiraatu. الذين ورثوا علمهم، warra beekomsa jaraa dhaalan, beekomsa aalaa, beekomsa saxaabaa warra dhaalan. وراثة علمهم أنهم نقلوه، ووراثة علمهم أنهم نقلوه وتلقوه عنهم، jararraa fuudhanii nuun gayan, karaa jaraatirra deeman. Dalagaa keessatti, beekumsa keessatti, wanni isaan dhaalan haga ta'u takka akka nama namni du'e wayta inni du'e waa irraa duniyaa dhaalan. عليهم رحمة الله جميعا، maraafuu rabbiin kenna rahmata haa godhu atbaaca irratti. والعلماء، ulamaa'ni beeytonni، ورثة الأنبياء، dhaaltota nabiyyootaati, nabiyyoota dhaalan. هذا اقتباس من حديث أبي الدرداء، كوني مستحسنات بديعات حديث الرا لفظي حديثا ديسي اقتباس قل. حديث مال جدا، حديث أبي الدرداء: من سلك طريقا يطلب فيه علما سلك الله به طريقا من طرق الجنة، أكنج. والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، nabiyyoonni hin dhaalchifne dirhama, hin dhaalchifne diinaara, hin dhaalchifne. وإنما ورثوا العلم، beekumsa dhaalchisanii. Beekumsa ka isaan irraa dhaalamu, ka isaan biyya dhaalchisan beekumsa, ka isaan irraa dhaalullee beekumsa irraa dhaala, waan biraa wanni irraa dhaalu hin jiru. فالعلماء هم وراث الأنبياء، ulamaatonni, beektonni dhaaltota nabiyyoota rabbiiti, nabiyyoota dhaalan. Namni firaa wal dhaala, namni bahara gamaa gamanaan walitti kalaa'u wal dhaala. Ulamaani biyya fidhe keessa yoo jiraate, beekumsa shari'aa yoo qabaate, sahabaa nabii kennaa ummata gugurdaa san dhaale. Waan bareeda, waan gaarii, beekumsa isaanii shari'aa rabbi biraa dhufe, ka Jibriil rabbi irraa fuudhee nabiyyii kennatti kennee, nabiyyiin kenna ammoo sahabaa isaanitti kennan irraa dhaalaa. فالعلماء هم وراث الأنبياء بعلمهم وتبليغ رسالات الله، beekumsa rabbii ummatatti geessa، وإرشاد الناس إلى ما ينفعهم في دينهم ودنياهم، waan nama bu'aa qabu, waan nama fayyadu diinii fi duniyaa isaanii keessatti, akkatti oole, akkatti buli, akkana dalaga jechu. فالواجب على طالب العلم أن يعنى بهذا الأمر. مر طالب العلم gubbaa maaltu jira? Beekumsa kanatti yaaduu qaba, beekumsa nabiyyoota rabbiitirraa dhaalame kana. وأن يصرف جهده ووقته لتحصيل ما ورثه الأنبياء، yeroo ufii, qabeenya ufii, shabaabummaa ufii karaa waan nabiyyoota rabbiitirraa dhaalame kanatti fuula deebisuu qaba. Ilmi bu'aa qabu, ilma namaallee karaa khayrititti deebisuu, diina biyya keessa facaasuu, kitaaba barreessee ummataa qopheessuu, haga dandeettii ufiitiin biyya barsiisuu, da'waa godhuu kanatti garagaluu qaba. أكرم بهم وارثا وموروثا. Ajab, maaltu akkana jira kabajee jedha. فعل تعجب بمعنى ما أكرمهم، maaltu akkana isaan kabajee. Baa'in zaa'idaadha jedhan warri lugaati. وارثا، gama dhaaluudha. Eenyu namni dhaal? Nabiyyoota rabbiiti. Eenyu? Ulamaa islaamaati. Ulamaa islaamaan maaltu akkana bakka kabajaa isaan dhaabe? Ajaa'ibfatuudha kun, raajeffannoo. Maal carraan akkanaa, maal carraan bareenni, maal.